Ajaa'iba galee atu hojii Dubaay. Geeluti haa ta'u dhis hojiin rakkoon qabu bar namni hojiin ni madaalama gubbaa fi hojiin ni madaalamu keessa namni ka madaalamu. Maali geelee as jiru akkana qaalee kanaan nama akka sana jala deemuun. Yeroo gandaa isa keessumaa dhuftee mee maal dhiyeessuuf deemte? Haa qaala'u keessummaa minaamini maal na bira hin jiru. Oon dalagaa sakacaan akkanaa tanan beekuuti. Ati harma taa'u sitti hin deebiin yoo dalagatan dalagadha. Waan ati harma taa'u sitti deebiin waan biraatti dhufaa beeku. Maal? Odeekaa biyyoon beektu ati fi ati harma taa'u sitti hin deebiin. Maal deemta ol ka'ii dalagi kaawaa. Sakan akkamii fidadeen jee warra. Oo ilmaan ilmaan akkamii oo. Asii waliin rakkannaa miti. Innummaan haa rakkatu malee bakka tanatti. Nu lamaan xabshiin nu fixuu irra aartitti isa hidhanii alanfatanii malee ani humaa fiixii tanaaf akkana dhagarre dhagaan irraa baasaa kana bilbilaniitu wanni hin jenne dhagaa irraa baaseetu itti dhiisaa dhiise anaa isa beeka isa achitti haa alanfatanii kan dalagaa hin beekne baadiyyaadhaa dhufee armaa na jala deema kan sibirtoo hojii sun beekne. Oo maali gurbaan laata qabina kaaya kun dura kaa qilleensini takka funyanne yaa haraaraa fi waliin laata qabina kaaya kute. Odeessa. Dalaguma kana jirtaa diileban. Awa xaasaan balaa quwaa sileeleetee darbi biraa. Maallaqa qaba bar. Hoo maallaqa maal qabaa malaawan. Akkuma na biraa deemte hin deebine. Kunoo eeg eeg sunoo taani laal. Obboleessa waan namni si argee bakka takka geessi hin jee sanaan himin kaa. Oo gurbaatis laal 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 ganama kana. Nama waasi kan nama si ergi nama nama geessi hin jee kan. Kunoo ifan awwaaraaf jedhee si garsiisa. Maallaqa naati. Ati dhiisi birri keetuun qabu kaa. Warra guyyaa tokkotti atumaa mata meeqa kanaanii. Kana bootee wallaahi. Ayamee ani kan xaasaa kiyyaa arrabsuun baddiniiti. Kana dalagaa fi dalagu jiranii. Kiyyaa hojii yaa tunoo isa kuttee moo isi adda isa dabaasan. Gurbaa moo? Namoota jira kan maallaqaan deemuu dadhabee isa fa'aa waan biyya kanarra guddaatti kannani. Ati yoo yaadu maallaqaan namni si erginaani isa biraan baasee garsattee na bira baase malee maallaqni deemuu dadhabuun hin jira jira. Kunoo inni fidaame inni isaa arguun ta'e akkuma naa garte kanatti ifan armaa dubbii hojii hin guddifnu. Yeroo bakka ittiin jirru. Ammaan fideessi ammaan dhageeffadhu. Eegaa ati kanatti ammaan daararraa ba'ee jalaa gubbaatti as naqee si garsiisaati. Wal agarraa asumattuu eegiyu. Hawwa roobuun mata ka duumessaa ta'e maallaqni akkasitti. Kunoo naa agarta ammaan uffata fideessi garsiisa. Ame. Ahoo. Ahoo kun illaan gammaa anuma jala jira inni haya booddee isaanii waa galattuu dhiisi mana umaa haxaata fayyadtumaan fufa. Agame. Gaarii gaarii mee huccuu babbareedduu mana kana jirti yaani. Mee shamisa kana kan qabdu. Shamisan akkam faata? Mee shamisa naa kan shamisa babbareedaa dhime. Turkii feeta moo Taayilaandii moo? Turkii, shamisa Turkii, huccuu Turkii karaa jirti. Kan isaa addunyaa kunoo. Waa xiqqashoo akkana gisee kana qaqqabata waa xiqqoo fufurdaa. Kunoo kunoo. Naa laali mee. Kunillee akkasii miti. Kana. Kunoo kanaa waa xiqqashoo fufurdaa. Fittee laalaa qoyya. Amma suu jaakeeta naa laal jaakeeta. Awwa kanaatti eegaa qamise. Awoo shamini sumaaf immoo sumarra bu'ee awwa shamini. Meeqa mee gatii meeqa kan ofirraan baasu yoo miliyoona ta'u. Gatii wal hin dinnu lakki. Rakkoo qabdu maamilaa minaafe. Hin dinnu gatii. Meeqa mee jaakeeta hoo jaakeeta naa laali. Jaakeen Amata meeqa daaran baane har'aan daara ba'uu deema. Idilee. Jaakeeta kan shamisa kana bareedaa naa kan dhibee jaakeeta. Shamisa fakkaatuun si kanna. Kan feetee naa kan bareeduma taanaan. Moo kasi fakkaatuun si hanna jaaket. Awwa kan biyya tana jirre naa kan gubbaa. Oo no no. Kan ta'isis. Huccuu hin dhaban kunoo mana kanarraa. Kanaati kalara biraa qabdu. Dura fillaali mee qutiriin tuyyoo si ilaata kalara biraa siif hin jijjiiranu. Akkasi. Itti ilaala. Isaa si taate. Kana yoo kun biyya hoodhomee eegi. Ka biraatiin si hanna eeguun beektu isaati. Awwa tujjaara baadiyyaati malee dawaawaamaatuun beektu akkanumatti godhan eegu. Awwa tujjaara waan ta'eef gurguruu jira. Awwa si fakkaata adiis. Awwa maal na fakkaataa? Fuula irraan ta'u. Kunoo maal silaa eenyuun namarra laalamee daawwitiin hin jirtu. Daawwitiin dhufu jirta si jarjaraan ganamaan dhufte. Maamilli nu anuma wallahi kunoo meeqa biraa viidiyoo kun gurraacha. Maamilottiin kiyya. Diimaa ka biraa. Kunoo gurguraaf ta'ami. Ati gurraacha mana siraas baa bara kan uffadhu. Anaan cidha waaqooyi. Kunuunsiif ta'a. Kunoo jaakeeta kiyya bareedaa. Jaakeetni kee kunoo kanuma. Asirraa baafadhu akkam taate. Asirraa baafatani. Kun keetuma gaa. Bakka kunoo kanaatti egaa narraa gammadan gantiruu bisee kan ilaalaa jibe. Mee gatii waliin narraa dhayi. Gatii walitti siidhaa haayiti. Kun 5,500. 5,500. 1,000 maallaqa Itoophiyaa moo? Ee maallaquma Itoophiyaa na 500,000. Kanaa 800. Walirra geessine 800. kaalkulaataraa wali geessina moo? Amma akkasittuu waliin nima dhoyina. Maa irraa eessaa baa miti yoo ta'e 2,500 fiti. 2,500. Ee 2,500 godhe. Ayyee. Isaa baa miti yoo sana. Oo. Ayyee lakkaawwadhu guutuudhaan. Guutuudhaan. Guutu guutu siraa. Aya kutee nageetti yoo. Ayyee ayyee. Nageetti. Aa wayii irraanfatta. Huccuu deem fudhattu. Mucaa baala ilee tokko na sirga kanniif kun narra turte huccuun. Bakkumaan ganama kana si biraatti deemee ta'e isaasa. Yoo bakka biraatiin dhaqaa silaa yeroo. Bakka biraatiin dhaqaan akkami harruma sirraa finna jennee mana. Yoo meeshaan nurraa ture kaa meeshaan haa dhuftu kaa yeroo maal akkam taate. Maal isa ijoolleen kan akkamiin jee isa kutee inni hoo. Meeshaa fi kutee kaa meeshaa takka barra achitti irraanfadhee bakka dalagu jiru san kaa. Sun fitu kutee bar mala waan biraatiin miti. Haya haa fiduuti harmas ittiin deebina tura harma ta'a. Taa'insa barri yaadaan fagoon fixee bar gidee dhufte ol. Yaadaan barbaadu hojii hojii barbaada malee yaadaan fixee yaasan. Yeroo waliin taa'u. Itti dawwali ta'e itti dawwali yaama. Isa moo. Itti dawwali yaami. Bilbila kiyyaatti godhaamaadha mee keessuma kan Keeti silkii hin qabdu ati. Silkiin hin qaba lakkii dhaamtuudha. Dhaamtuudha. Yookaan bakkuma itti dalanne turittiin chaarjii ka'ee kala biraa kute. Hin dhufu inni yoo ofitti dawwaluu baate. Ni dhufa injineera bara kam taate yeroo nama keessatti akkasii amantii dhabuu miti. Haya ol ka'iiti. Ol ka'ii isa dura kaawaa tokko hojii sibirtoo maa jijjiisa kaakaaf kan taa'u kanaan bakka tuma takka armuman taa'in hinaafi. Bara wanti tolchanuu jirtu inni dhufnaan. Na gammachiisaa kaa ijoollee diyar manaa ta'an olini. Awwa yeroo gammachuun tarmaachi haa maallaqa irraa fuunee akkana akkatti bira taa'an tunu bar gammachuu takka kaa. Oon dalagaa sakacaan akkanaa tanan beekuuti. Ati harma taa'u sitti deebiin yoo dalagaa dalagaa. Oon ati harma taa'u sitti deebiin waan biraatti dhufaa Obee biyyan beektu ati harma taa'u sitti deebiin. Ni deema. Maaliif deemta ol ka'ii dalagi kaawaa? Sakan akkamii fidadheen jee warra. Oo ilmaan ilmaan akkamii oo. Maali raame? Maal? Hojii basa hojii Tanamo. Sakkam taate yoo gurbaa. Edaa bit. Ani moo? Awwa isaan fida maallaqaan reefu si gadhiisu jiru sana kaa. Achirraa bititti. Eegaa mee amata kana guutuu wanni daleeytu ati amata kan siif fuuti siif fitti. Oo gana ammallee naman. Akkamitti? Akkasitti qaayisaa bitti. Haya kaati ni waan amantaa miti. Guyyaa amantuu dhufa. Itti oofadhu salattuu nama dhageessu hojii dalagadhu namni siin jedhu dalagattu. Inni kan onni akka dhuftu hojii irra dha'uuf deemta. Hojii ta'e dha'uufi miti. Haa deemtu laala. Gana asuma laala malee guyyaa deemtu. Haya. Qabu narraa dhiise. Eenyu jira mana? Kanaa jira maal isee hamma? Haa wanni dhaan barbaadu jira. Waan kophee hodhan miti. Saniin barbaadu jira. Qarshii meeqa? Qarshii 5 naaf baamete. Ayya kun. Ayya galatoon bireetti. Mucaan sun mucaa sun isa mucaa guyyaa dhiyoo maallaqa narraa bu'e san naa fide sun yellaanu. Way mucaa miskiina sana. Dhufee simaa gona narraa bitate saniifuu wayi. Haa saahiba isaa rabbi si fide farmaan ammaan si ol duba jiraate. Rabbiin almaaf si fide yoo kaaju waa hin taate. Maali jira ajaan natti himachuu barbaade? Ajaan wayii si hojii barbaada. Kophee si mindi qaba. Awwaala kaameen irraa addi hojii bakka takka irra ajaa takkaan qaba beektaa? Meen irraa tolche kaa sirriitti. Kophee sirraa hin tolcha kaanii. Haa. Ani iddoo kana laala kophee sirraa hin tolcha sirriitti sirraa tolcha. Haa maali wanni irraa natti himachuu barbaade? Har'a kophee dhadhi kan jirtan mallaqa laata isaa kan rabbiin asiiroo. Awwa dhiise maallaqaan si garsiise sana dalagaa yoon irraa itti himachuu ni baadhe maallaqa akkamiin godhama? Kaawwa kaanii sanasi maallaqni bitas kun waan jiru. Haa. Tana nama laala dhiis tana kophee tana dhiqe. Haa maali silaa wanni na himachuu barbaade? Awwa baleessoo anaa kunoo kuma jina ati duraallee dalagaa jedhee dalagaa jiru kun barbaadu. Haa. Anaa anaa dalagaa kanatti yaa takka agarra. Haa yaa gisee karaa deemtoo garte. Karaa deemtu agarra. Akkuma midhaan ol barreetuma midhaan qabamii sanarraa jaalala. Haa. Anu waan biraa kan jedhee itti Awwa sanitti. Si hojii kana keessa jiru moo? Anaa hojii matana keessa jiru kunoo. Maali gaa mucaan xaasaa kana si gargaaruu deemti? Amma kana gargaarti. Yaa olmaanuu midhaan sii daree maa kun. Sirraa moo? Maali wala Iddoowwan hawwata turiiziimii baay'eetu Cinaaksan keessatti argama. Fakkeenyaaf kanneen akka Masgiida Darbii Dhagaa kan umrii waggaa 800 ol qabuu fi iddoowwan hawwata turiiziimii hambaawwan seenaa Holqa Goda Gureesii fi kkf kan keessatti argamaniidha. Namaa duuba bara jechuun waan akkanaa qabaa turumaa deemaa jiran. Haa. Hawaasa baay'ee kanaa jiru. Yaa jaalalamaan marraa kan qabatte. Gara siin kaaban ol si darbuu bare. Hin jirtu hin beektaani. Hawa yaa bo'ani teetana waan beekne akkas godhuu deemtu. Amma siin jaalladha siin jetteefi Ayya. booda siin fiiguu miskiinaa kanaa tana dalagatu siin fiiguu kunoo mana namaa rafu. Aya. Siwanni si maraachuu deemtiti. Ani teetana waan beekne. Osoo kana akka kiyyaa kana jiru ati jaalala sii maddiisi. Kan akka keetii dubaati ati maal jira? Ani moo jechuun kaa. Isii waa jiraatte. Oguma isiin irraa si jaalatte tanaa wallaalee mee sababa naa hima ati maal taate. Sababa kaa. Haa. Sababa barati. Bar. Silaa waa jaalas gaafatu nu ture. Haa. Amma jaalala beeku jaalala gaafatani. Kophee tara kan dhugaa deemu bareedu. Ani teetan hin beeku. Ay turufnaa kana waa Ani teetan hin beeku. Waa hin beeku turufnaati. Yoo ati boodisii imimmaaniin xaasaan anaan adda wal adda babbanii karaa kanarra deemu si argu baate. Naa garuu ta'e taate bakka adii fira qofa. Dhaabete kaboo. Haa. Wallah wa boodaa deemu. Ani boodii deesala ati na laal. Ayyee. Durba. Efana kophee naa dhiite galatoomi. Kophee sii dhiqa kaayi. Ee hoodhooti. Yoo dalagattee akka biyyaa kanatti keessatti salattuu waa biyya hin jirtu yoo dandeette malee. Ayya. Amma na salattuu mana haa nyaatu achi deebite. Hoodhooti qabadhu. Ati saahiba biyya. Ana. Ee numa qabadhu dhiisi salaa waan salaa Sharaba baagee qabu waan dibatte. bareedu sharaba waan sharaba. Awwa sharabaa miti qabaadhu rakkoon qabu. Furada. Ee furadu bira. Jamiu. Awwa mucaan. Ashi boboro biyya san. Bakkee biyya uumaa sana numaa laala booda taa'e. Geelee. Haa geelee akkam? Nagaa. Nagaani. Fayyaa. Fayyaa kaa. Nagee qabdaa. Nagee wallahi. Maali bakkee faadhi? Way niin jiraa meessa dhabamtoo? Rakkinumaan jiraan. Way badda kaa karaa kanallee dabartummoo na birallee dhufuu dhiiste. Bardeenya kana gandaatu haa xiqqoon jiraa miti nama gadi dhiisanii dalagaan manaa. Maal taatee osoo maafi? Maal taate jeetii yaaddee ture bar. Akkasiin. Nagee qabdaa? Jirta hedduu takkaan si yaade bar. Naannoo akkasumatti si adees Maaliif baatte jeetiin dhugaa? Hayi maali dalagaan si ta'ee jira hayi. Nageenee dhiisuu maal jiru dalagaan atumaan si dhabe bar. Akkasumi mee egaa gandatti jarjaraa kaardii takka mee naan. Kaardii hatte. Kameeqaatiin si kutaan kudhaniin fiti mee. Hayi geelee maatus kun name maa taate? Nageenee tiyyaa dhiisuu. Kaartiin jee barmaadi si baa kun laafanitu. Maal taate? Maaltu si qunname rakkoo jira? Hayi maali wanni taate naa hin faamaa ministeera. Hayi geelee maal manarraa? Meeqaa taate deemaa na qoy. Wayii ageeritti yamee na dhiisi wallaahi yaa bugaa simaafii ni magaan waa si dhoysuu hin danda'u sirraayi. Hayyee. Mucaa takka jira bakka karaarra osoo deemu jiru ministiroo dalagaa. Hayyee warra isaati garuu silaa inni sana. Bakka barbaasise ministiroo dalagaa osoo ministiroo dalagaa jiru karaarra kana osoo nan dabru jiru maallaqni narraa ba'e. Yeroo maallaqni narraa bakka na jala fiigee naa kanne bakka mucaan sun hedduu takka das na jee bakka akkanuma na boojee eega guyyaa sanii eegalee gisee namni waan biraa na gaafate sima qonnaa kan na ture. Haygeelee maal dalageetti? Isa dalagaan isaa maali? Dalagaan gaa namni waa dalagaa hojiidhaan hin madaalamu ta'ee immoo garuu ministiroo dalagaa. Ati bareeddu sanaa gurbaa istiroo dalagu jaalate ajaa'iba geelee atuun gootu baay'ee. Geeloti haa ta'u dhis hojiin rakkoon qabu ban namni hojiin ni madaalama gubbaa fi hojiin ni madaalamu keessa namni kan madaalamu. Kami garuu silaa kan gurbaa gama gadi sanitti waan jala taa'ee mana jala taa'ee dalagu saniimi. Wayi harkuun dhabdu meena dhiisi yaa geeloti akkanaan jira kun maal. Gurbaa gabaabatti qashaa saniimi. Agartee jirta. Hayi geelee maal isaa jalattee garuu isa kana qoyaati. Wayi mucaan hedduu takka miskiina hedduu takka na boojee jira bakka bareedaadha maal qabeettee ta'e Wayi geelee nama sarseen kanatti hayi maal Dhugaa ati kasaaraan jaamu akkamiin beekta? Dhugaa akkamatti hedduu takka naa ta'e giseen akka laalu mucaa miskiina ati nama minaamin hin laallatin uumee nama miskiina laalladhaan sin ta'e. Wayi geelee kiyyaniin harkiniif akkana ittaamee. Harkuu baadhuu ta'ee lammoo mucaan sana siin bakka inni agartaa atis illee hedduu takka das ja'a natti tolee jira bakka mucaan sana akkama na booji'ee. Lakkii geelee ati bareeddu sanaa sanitti maa filma sarsitu kaa'ee. Mee kasaaraa miti na dhiisi ani hin jijjiiramu. Maali geelee as jiru akkana qaalee kanaan nama akka sana jala deemuun. Yeroo gandaa isa keessumaa dhuftee mee maal dhiyeessuuf deemti? Haqa keessummaa minaamin maal na bira jiru ani jireenya akka fedhe qaalee namni dalagata inni wayyaa inni guddata booda keessa akka Ayi geelee ati yoo si gorsan siin galtu ta'e abbaa keetii sii himee. Keessummaan bakka jaalatti jirtu dhufti malee bakka qabeenyi jiru maal wanne. Ayi waan hundaaf ati waan namni siin jiru dhageessu maal akka fudhadhu abbaa keetii sii bujiraadha inni Abbaan irraan kiyya badin ta'a. jaalalaan an jaaladhu yoo kan abbaa kiyya na murteessa mataa kiyya ana mataa kiyya murteeffata geelee ani cidii kiyya beekaatiin sitti Wayi hime malee geelee akka abbaa tokkollee kiyya ta'uu beekna dhageeffata. Nama akka sana akkamittu jaalachuudha yaadda. Nama istiroo dalagu hojii isaatiif bar jijjiiramuu hin danda'u. Qarshaaniif qarshuudhaan waan fituu si jiraachisaa jiru. Bakka anaa jaalala Jiruun qaalootee jirti bargeelee. jaalalaa jiras Itti yaadi gaa yoo itti yaadde yookaan immoo abbaa keetiin sii mahee deemee kan.